Haadhi hammu duniyaa laa yamla'u jawfa ibni aadama illa turaab. Tokko yaada rizqiiti. Guyyuma kamiin masruufa irraa hara baafadha? Guyyuma kamiin kiraa manaa kafaluu dhiisa? Guyyuma kamiin joollee tiyya akka ilmaan namaa godha? Guyyaa kami haajaan dilli tun narraa dhaabbatti? Guyyuma kam, guyyuma kam, guyyuma kam? Ilaa yoom? Hanga yoomi? Mata dureen gorsaa irraa yaanni keenya jidduu duniyaati fi jidduu aakhiraa jedha. Maa aksara alhumuum, ilmi namaa duniyaa tanarratti yaada hedduu keessa jira. Yaada daangaa hin qabne. Gariin isaa waa'ee duniyaati. Irra guddaan isaa yaada duniyaati. Akkamittiin horaa, akkamittiin fuudha, akkamittiin mana argadha, akkamittiin mala argadha, akkamittiin makiinaa wayii argadha, akkamitti, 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 akkamitti. Haadhi humumu duniyaa. Wanni hirriiba nama dhoorkes tana du. Wanni nama odoo namni uffatee deemuu huccuu keessatti nama huqqises tana. Wanni namni odoo kophaa deemuu ufiin haasawe. No, yes jechaa karaa deemu kophaa isaa namni. Anam tokko isa bira hin jirre. Taan itti farramaa, taan firraa fachisaa, taan ufitti fuudhaa ufiin haasawaa guyyaa adii magaalaa keessa deema. Hammi yaada duniyaati. Tokko barnoota yaada. Barnoota qabxii bareedduu yaada. Waan wayyaa kajeela. Zabana ammaa kufinsi faa heddummaate maal irraa qaraanaan irra guddaa yaada ilma lafaa ol deemuu ta'e. Silaa booddeen kufiinsuma. Namni kufiinsaaf hin baratu maaltu na cinqee yeroodhaan jabloo fi loozii tiyyan eegaluu kajeelleen hin dhabamu beek. Haadhi hammu duniyaa. Tokko yaada rizqiiti. Guyyuma kamiin masruufa irraa hara baafadha? Guyyuma kamiin kiraa manaa kafaluu dhiisa? Guyyuma kamiin joollee tiyya akka ilmaan namaa godha? Guyyaa kami haajaan dilli tun narraa dhaabbatti? Guyyuma kam, guyyuma kam, guyyuma kam? Ilaa yoom? Hanga yoomi? Hammiin isaa kana. Tokko hammiin isaa hujii argatu. Namni baratee waa jee hujii argachuu yaadni guddaan isaa waan bakka hujii argatu. Guyyaa Rabbiin kun qabu bakka beeksisni wayii itti maxxanfame hunda jala dhaabbatee akka nama leeylatul qadri eegutti eegatu. Haadhihi hammu duniyaa. Huji irra guddaan yaada keetii maali yoo jedhan yeroo san hujuma takka tatti bobba'u argatuudha. Waan biroo hunda ni irraanfata. Bakkuman itti bobba'ee akka ilma namatti irraa galu waan irraa argadhu argatuu jedha. Yoo san argates ta birootii beek. Law kaana libni aadama waadiyaani min dhahabin la ahabba an yakuuna lahu saalisaa. Ya miskiina wallah. Laga lama kayaa'u akka hawaash. Laga akka Abbaay ka dahaba yaa'u, ka bishaan yaa'uumi, ka dahaba yaa'u, warqii yaa'u. Ilmaan Aadamii silaa kennine, ah, way silaa sadihuma tahee jaa jedhe. Laga yaa'u beek, madda umrii jennee beek, inni nu umriin isaa eessa dhaabbate. Dura hawaashuma kana nyaatee ni fixa, hawaashuma kana dahaba ka yaa'u, akkam abbaa isaa godhame. Yoo fagaate amata 70 60 irra taa'anii kuta hawaash bakka isatti hafa. Akkanuma wajjiin silaa layni kun sadiinaa tahee ja'a jedhu. Laa yamla'u jawfa ibni aadama illa turaab. Wanni afaan isaa guutu qochimaa isaa kana guutu yoo jiraate biyyee qofa jedha. Biyyee itti takashanii yoo guutan. Yoo biyyee dirqiin keessa kaanii qabrii gubbatti itti guutan san san qofaatu isa quubsa jedhu. San booda maal beelaa'oo? Maal beelaa'oo san booda? Biyyee itti gad takashan santu isa quubsa jedhu. Yaanni nama garii maati. Akkam godha maatii? Akkami barsiisa? Akkami kafala? Akkami bobbaasa? Akkami galcha? Maal nyaachisa? Mashaakilul abnaa, rakkoo maatii, rakkoo ilmaanii. Hedduu horee ilmaan afaan itti wallaalee beek. Hedduu horee akka diinatti ilmoo irraa rakkatee beek. Namni silaa diina firraa eegaami ilmoo isarraa rakkate. Ilmoo akka diinatti firraa eeguu mudate. Hammii seene. Hammii duniyaati jedhaniini. Wanni hirriiba nu dhoorke. Wanni rahimaa nu mursiise. Wanni saahiba nu mursiise. Wanni nama wajji hojjennu walin nu zannii nu balleessee nu mufachiise. Wanni oollaa wajji walin nu mufachiise. Wanni tokko itti kaannee tokko itti moromnee tokko horii isaa dhoorkanne. Humuumu duniyaa. Hammii duniyaati aakhiraa miti. Takka immoo hammii aakhiraati. Namaawuu qabdi isiin. Yaanni aakhiraa namaawuu qabaa namuma isa yaaduu qabaa dura. Yoo qabaatellee nama meeqa qaba? Yoo qabaatellee isaa dura moo ka duniyaa santu dura? Hammi aakhiraa jedhaniin haalli muslimni keessa jiru akki muslima mudate diigamiinsi isaa naamusaa fi akhlaaqni isaa gad bu'uun quwwaan isaatii fi jabeenyi isaa gad bu'uun bakka hunda keessatti roorrifamaa ta'uun hammi nama islaama ta'e yaachisu jedhaniin. Hammi azaaba qabrii guyyaa na awwaalan akkamiin ta'a? Guyyaan fuula rabbii dhaabbadhu hoo akkamiin hin dhaabbadha? Yawma yaquumu nnaasu lirabbil caalamiin. Guyyaa san bifa kamiinin fuula rabbii dhaabbadha? Nama simatamu moo nama himatamu? Ani yeroon fuula rabbii dhiyaadhu san nama simatamu moo nama himatamu moo nama komatamu? Kana yaaduun dhiiroo jannatan gala moo ibiddan galaa yaaduun rakkoo mogootaa fi deeynii namaa yaaduun yoomuman guyyaa tokko ibaadaa bareedduu fuula rabbii dhaabbadhaa yaaduun yaada akhiraa ture beek. Hirriba dhoorke warra dur. Shayyabatnii huudu wa akhawaatuhaa jedhan nabi sallallahu alayhi wasallam. Yaa ergamaa rabbii harri isin bahe akkam jedhaniin sahabaan. Yaboo bar suuratul huudi fi suuraa isii fakkaattutu arrii na baasee jedhan nabi sallallahu alayhi wasallam. Wastaqim kamaa umirta kaju. Akka ajajamsi kennametti qax ji'ii deemi kaju kanaatu arrii na baase jedhan. Akkamumattiin ajaja kana guutaa akkamumattiin qax ji'ii rabbiin naan jee kana deemaa odoon kana olii qabu arrii na baate. Hammi aakhiraatii beek yaada aakhiraati. Yaada lamaan kana jidduu jira ilmi namaa. Yaada lamaan kanarraa tokko tokko yoo injifate akka amma nu mudate yaada aakhiraa hiinee firraa keenya wanni aakhiraa jaan nu yaachisuu dhabde. Yaanni qofti duniyaa qofti nutti banamte. Ka argates ka dhabees ka haati laga dhayxee fi ka haati irraa duutes waluma qixa booya jedhe. Ka haati laga dhayxee galuu eegu fi ka duutelleen waluma qixa booya jedhe. Ka argates ka dhabes ka abdates ka kajeeluus hundi irra guddaan yaada keenya jiruu duniyaatti. Guyyuma tokko jiruu tan argadhaa waan ji'u ta'e. Yaanni aakhiraa ni dagatame. Wayta kana maaltu nu mudate? Yaada duniyaa san rabbiin akka jirutti hulaa isaa nutti banee deema. Hanga duraan irraa hafellee. Falammaa zaaguu azaaga Allaahu quluubahum. Hogguma nuti yaanni keenya yaada duniyaa ta'e hulaa yaadaa hunda nuu bane. Hogguma aakhiraan ajandaa keenya keessaa dhabamte waa xiqqo malee guyyaa akka guyyaa jum'aa guyyaa akka hawaasni walitti dhufee guyyaa akka amma namni masgida keessaa dhaabbatee waa namatti himee guyyaa xiqqisho waa awwaalle nama du'e qabri irratti awwaalle yeroo muraasa ajandaa keenya keessa wanni aakhiraa yeroo muraasa qofa dhufte guutuun ajandaan duniyaa ta'e wayni milkooyne seete hasaaraa biroo seenne. Silaa falli isaa maal ture? Silaa falli isaa manaa mallee isiniif fakkaatu inni mala hoggaan ammaan jiru. Haa isiniif fakkaatu. Silaa falli isaa irra guddaa yaada keenya aakhiraa ta'u ture. Aakhiraan duniyaan aakhiraa jala deemtu. Wa inna lana lal aakhirata wal uulaa. Duniyaa fi aakhiras anaa qaba. Akkana ture. Mee waan nuti mudanne qajeeloo dhaggeeffadhu. Ilmi namaa yaada kana keessa jiraata. Yaada duniyaa hamaa kana. Jiruu duniyaatii fi akhiraa yaaduu jechuudha. Nama muslima ta'e beek. Nama akhiraan isa yaachiftu beek. Namni biroo immoo akhiraa wanni je'an ajandaa isarraa hin jiru. Hundi isaa bu'aa ilma namaatu keessa jira. Nabi alayhi salaatu wassalaam Allahumma aslih lii diinii alladhii huwa ismatu amrii wa aslih lii duniyaaya allatii fiihaa macaashii jedhan Nabi sallallahu alayhi wa sallam wa aslih lii aakhiratii allatii ilayhaa macaadii jedhan. Lachuu wali qindeessanii beek. Yaa Rabbi diin kiyya naa tolchi. Kani amriin tiyya diin tikni kiyya wanni diin amrii tiyya hunda jamu isa keessa jiru. Yaa Rabbi duniyaa tiyya naa tolchi. Tanin isii keessa jiraadhu jaan. Wali qindeessanii beek. Nutii takka biraa dhawe malee wali qindeessan. Duniyaafis kadhatanii aakhiraafis kadhatan. Akkas turan Nabi alayhi salaatu wassalaam. Wanni ilma namarra jiru eega yaanni akkana ta'e qajeeloo dhaggeeffadhu guyyaa tokko si fayyaduutu malatu. Amma yeroon haasa'u kanallee yoo sii galuu baate waan yaanni biroo bakka qabateef siif galallee jedhee waan yaadu waan birootu dura bakka qabatee jira. Wanni naan amma haasa'u dirqiin namatti hashuu fakkaata. Waan birootu bakka fudhatee jira. Haa ta'u mee mogguma kiishuma moggaa keessa kaayaa. Wanni ilma namarra jiru eega jiruun jiruu yaadaa taate eega gandi akka nuti agarru kana taate guyyaa tokko gadda guyyaa tokko gammachu guyyaa tokko booya guyyaa tokko ililchu Tokko fira dhabee booya. Tokko jaartii awwaalee booya. Tokko ilma awwaalee booya. Takka jaarsa awwaaltee boochi. Takka qabeenya kasaartee boochi. Takka obboleessa awwaalee booya. Hayaat kulliin isiidha. Jiruu gammachuu fi gaddi walitti laaqame. Abadan hin xaliiloytu. Sunnaa Rabbiiti Rabbii akkana uume. Innahu huwa adhaka wa abka. Akkana deemti. Namni muslimaa jiruu tana akkamiin dabarsa? Gaddaa gammachuu. Qaceloo dhaggeeffadhu. Gaddaa gammachuu akkamiin dabarsa? Akkamiin gadda gammachuu jirjiira? Akkamiin waan hadhaa'u san mi'atti jirjiira? Ajaban li amri mu'min. Inna amrahu kullahu lahu khayr. In asaabatuhu darraa'u sabara fakaana khayran la. Wa in asaabatuhu sarraa'u shakara fakaana khayran la. Qajeeloo dhaggeeffadhu hadiisa kana. Hogguu 100 dhageessee dhibbaa fi takka si haa ta'u. Waan akka amrii muslimaa nama ajaa'ibuun dhabe jaal. Waan akka amrii mu'minaa tana nama ajaa'ibu jaal. Yoo hamtuun isa tuyxe horii isaa keessatti qabeenyatti maatiitti gaddi tokko wanni nama rifachiisu isa tuqe sabri godha khayruma taatiif jedhe. Hadhooytuu santu mi'atti jirjira. Hargiisa sanii dayma jirjiire jechuudha sabrii isaati. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Waan hadhaa san mi'atti jirjiire. Wa in asaabatuhu sarraa yoo wani nama gammachiisu isa mudatees rabbii isaa galatoonfataa khayri be khayri taati jedhe. Namni waan kana qabu nama muslimaa malee hin jiru jedhe nabi nama mu'minaa malee abbaan fedhe duniyaa tanarraa argatuu hin danda'u. Yoo waa gadduma argatta yoo waa shukrii argatta. Lachuu wajji kan milkaa'u guyyaa yaa gadditti dhuftes milkaa'u guyyaa khayrii argates milkaa'u mu'mina qofa jedhe nabi sallallahu alaihi wasallam. Kana keessa yoo jiraanne jiruu hadhooytuu san mi'ooytuu jirjiirree gadda san gammachuu jirjiirree jiruu tana keessa dabarra. Jaalala Rabbii barbaadaadha. Kuni waan nabiin itti nu qaceelche. Eegdan yaanni guddaan haa gamana deebifnu. Maal jedha nabi sallallahu alaihi wasallam? Man ja'ala al-humuuma hamman waahidan hamma aakhiratihi kafaahu Allahu hamma duniyaa. Jala dhaggeeffadhu. Namni yaada hedduu duniyaa keessa jiru kana kan irreefu lakkooyne fi kan lakkaawin illee yaada baay'atee baay'atee lakkooysi fixuu dadhabe kana namni yaada kana yaaduma tokko deebise yaada aakhiraa isatti deebise. Kafaahu Allaahu duniyaa. Kafaahu Allaahu hamma duniyaa. Yaada duniyaa isaa Rabbiitu isaa gahe jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Eenyu kaa yaada duniyaa teetii uf sii qabe Rabbi. Irra guddaa yaada keetii akhiraa goonan duniyaa Rabbiin irraa yaada isii si lage. Yaada isii sirraa kaayila. Waan duniyaa keessa nama rifachiisu nama gaddisiisu hunda hulaa sirraa cufe isaatu qaba isaa beeka hulaa isiisa. Akkana jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Waman tasha'abat bihi alhumuumu fi ahwaali duniyaa. Namni yaanni isa dura faca'e, yaanni duniyaa isa dura faca'e, ta qabuu fi ta dhiisu walii wallaale, hunda numa kajeele, hunda abbaa ta'uu fedhe. Namni yaanni harkaa faca'e bifa kanaan Lam yubaali Allaahu fii ayyi owdiyatihi halak. Rabbiin dhimma isaan qabu yaada inni uf dura bal'ise san keessaa bakka fedhetti haa halaakamuu jedhe. Miskiina amma sii galaa. Yaada ufii diriirfate san bakka fedhetti haa halaakamu. Isaa mana jiru, isaa yaada san jala fiigu, isaa hallayyaa jiru, isaa gubbaa bakka fedhe haa jiraatu. Bakka fedhetti yoo gaaga'ame Rabbiin irra hin kaanne. Si dhiisa Rabbiin sii fi waan ati diriirfatte san si dhiisa waliin. Kanaaf namni muslimaa wayta karoorsu wayta imaammatu walaa taquulanna lishay'in innii faa'ilun dhaalika gadan illaa an yashaa Allah. Waan karoorsu, waan imaammatu, waan yaadu karoorsee irraa bahee insha Allah jedha namni muslimaa. Insha Allah tanaatu barakaa qabata. Insha Allah tanaaf barakaa Rabbiiti. Insha Allah tanaan Rabbiin gargaarsifatu. Akkasi jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Riwaayaa garitti man kaana hammuhu al-aakhirah ja'ala Allahu jama'a Allahu shamlahu wa ja'ala ghinaahu bayna 'aynayhi. Qajeeloo dhaggeeffadhu. Namni yaada isaa yaada aakhiraa taasise. Diiniif yaadda'u. Diin isa yaachise. Aakhiraan isa yaachise. Akkamittiin fuula Rabbiitti milkaawan isa yaachise. Nama san Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa amrii isaa walii qabaaf jedha. Nabii jaa beeki sallallahu alaihi wasallam. Amrii isaa hunda walii qabaaf jedhu. Waan duniyaa waan duniyaa wajji wal qabatu. Amrii walii hidhee fi walii qabaaf. Waja'ala ghinaahu beeyna ceynee duruma isaa as jidduu kaaya. Ija banannaan duruma argata. Duruma qalbii arga. Laysat alghinaa an kathrati al'arad walaakinna alghinaa ghina nafsi jedhan Nabi sallallahu alayhi wasallam. Duruma jechuun horii baay'ee qabaatuumi. Katabinaa siimaa jarrabi duniyaa gabbayi. Takkaa duniyaa raaxaa naman goosifnee bee si fakkaata malee. Gaafadhu abbuma feete qara illee seenaa amiin maal jeeji eenyu namni qabeenya irraa haa godhu. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa horiin isaatii fi qabeenyi isaa falaa tu'jibka amwaaluhum akkana jee beek. Innamaa yuriidu Allaahu liyu'adhibahum bihaa fil hayaati duniyaa. Horuma sanuu isaaniin adabuu fedha jee duniyaa gubbatti. Adaba hiraa, adaba gaddaa, adaba wali qabuu fiiguu, hirriiba dhabuu, dhukkubsatuu, rakkoo seenuu odoo horii kanaa deemu. Tunuu azaaba jee ittiin azaba jee kanaa. Ni'ma saahibul muslim. Horiin milkii horii nama rabbitti amanee. Horiin milkii horii nama rabbii buleeti. Xiqqollee haa ta'u. Duruma jechuun duruma qabeenya bal'aatiimi. Duruma jechuun duruma qalbiiti jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Duruma qalbiiti jedhan. Ghinaan kana jedhan. Warda bimaa qasama Allahu laka takun aghna annaasi jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qooda Rabbiin sii qonne qoode gammadii jaaladhu irra dureessa namaa taataa jedhan. Barakaa keessa sii kaayaa xiqqoo san keessa. Hedduu namni waa xiqquma qabu. Jiruun isaa barakaa taatee qabeenyi isaa waa hunda hojjetee kheyrii hunda hojjetee namni irraa ajaa'ibu. Hedduu namni qabeenya bal'aa qabu beek. Horiin isaa bakka itti fudhaadan, bakka itti maqaa barbaadan, bakka itti badhaasa fuudhan malee horiin isaa hin bahu. Hedduu beeki duniyaarra. Heddu namni waa xiqqoo qabu kan namni hawwuuf jiruu isaa rabbi qajeelchefi alaa mana qajeelchefi duniyaa akhiraa dhaqqabate. Heddu ka waa qabu Akka horii mataa keessa dhawanitti gara deemu wallaale. Dachiin shiritti jetti tuulaa beeku. Hadiisa kana. Hadiisa kana qaceelloo dhaggeeffadhaa. Kana barakaa hadiisa kanaati. Yoo hawwu khasaaraa hadiisa kanarraa khasaara. Duruma Rabbi as kaayaaf jee. Ija banatullee bal'oo harkatu. Wanni inni qabulleen xiqqoo taatu bal'oo itti mudata. Abdii Rabbi irraa qaba. Namtichi kun ammoo wa'atatu duniyaa wahii raaqi horiin Rabbi isaa qoode funyaaniin lafarra deemtee itti dhufti jedhe. Odoo barbaaduu baate funyaaniin lafarra deemtee wanni Rabbi isaa qoode. Waman kaanat niyyatuhu duniyaa namni niyyaan isaa duniyaa qofa taate wanni inni kajeelu duniyuma qofa irra milkaa'uu taate farraqa Allahu shamlahu Rabbiin dura haalaa fi yaada isaa dura facaasa jedhe. Ta hidhee guduunfu walii wallaala. Nabii jee beek. Ta hidhee guduunfu walii wallaala. Odoo tana butee tana lafa darbu jaldeessa ooyiruu seete akka gartee boqqolloo mataa diidan cabsee yoo fedhe qullaa baya duuba namni itti dhufee kana butee akkana godhee lafa darba san butee lafa darba diidama cabsee tokkolleen hin galuu beeku. Hogga inni tana mure tanaatu irra wayyaa itti fakkaata sanii utaala hogga san mure taantu itti mul'ata. Agartee takkaa jaldeessee hidhee ni beeyta. Odoo inni akkas godhatu namni itti dhufa qullaa faa baya yoo fedhe. Yoo fedhe wama darree takka fuudhee baya. Duniyaan akkanumaa beek oduma olii gabbatachinu harka qullaa baane. Maa akthara nama dachii tana fiigee waliin ba'e galiin ga'e maaltu heddummeesse akka inni itti gale ilaali immoo maaliin irraa ba'e takkaa sii dhiisee biraa deema takkaa isii si biraa deema lamaan irraa tokko. Rabbi yaada isaa dura facaasa jee ha qabuu fi ha dhiisuu walii wallaala jee. Waja'ala faqrahu beeyna eeyneehi miskiinummaa as kaaya jee ija banatu miskiinummaa arga. Harkaa qabaa beeki maallaqa maallaqa bareedaa qabaa beeki gandi ni qabatti beekaa beeki qalbii miskiinoomse rabbiin du rafullee miskiinuma amma horiin kun guyyaa tokko dhufe yoo balaan itti buute eessa abbaa kiyyaatiin seena jedhu. Meeshaan amma karaa jirtu sun yoo achitti waa taate akkam abbaa kiyyaatiin ta'a. Kana waja'ala faqrahu beeyna eeynee duniyaa maaltu cinqu jira bakka tana waja'ala faqrahu beeyna eeynee cufa nama waa harkaa qabu hawaa jala fiigaa jiru guyyaa tokko yoo hujiin tiyya tun dhawamte eessa abbaa kiyyaatiin seena jechuu qofaatu hirriiba dhoorge. Akkasii beeke abbaa feete. Alkhawfu ala almustaqbali jedhan. Arra dhiisanii fuuldura irra sodaatuu jechuudha. Maaltu boru dhufa? Maaltu iftaan dhufa? Yoo wanni akka koroonaa sun deebi'e eessa abbaa keenya seenna? Akkamitti binna? Akkamitti gurgurra? Ikonomii tana yoo waa balaan takka duniyaarraa buutee laamshise eessa abbaa keenya seenna? Alkhawfu ala almustaqbal. Wanni maaltu yaachisaa jira? Qara'i dubbisi na kijibsiisi qara'i deem qara'i dubbisi. Maali wanni namni sodaataa jiru? Namni aangorra jiru maal sodaata? Namni maallaqa harkaa qabu maali sodaansa? Alkhawfu alal mustaqbali jedhaniin. Fuula dura kana akkam abbaa kiyyaatiin tayaani. Fuula dura abbaa fuula dura uumeef dhiisi. Har'a yoo tolchite fuula duraa sii tola. Yoo har'a balleessite fuula kee duraa bada ilaa akhiratti illee. Fuula dura duniyaa qofaami. Guyyaa xoorataa qofaami. Irra hedduu nama duniyaa gaafa xoorataa yaachisan. Dafee zamana hujii kana ofirraa fixee zamana bashannanaa tokko ka dulloonni wal guuratee amma biyya teenya harka wal qabee yaa'u kun guyyaa kana eeggatuudhaaf hanga nuti leeylatul qadri eeynu ol guyyaa kana eegaa ture. Guyyaa xoorataa. الخوف على المستقبل جعل فقره بين عينيه مسكين ما سان أرجوك يجبناته هون Hogguma sarara Rabbii gad lakkifne oofadha akka feetanitti dalagadhaa nuun jedhe. Hayaa gaa eegalteemi wadi itti itti fufi jedhe. Akkanuma akkuma seentetti keessaa bahi nuun jedhe beek. Akkas nu godhee beek. Akka seentetti keessaa bahi nuun jedhe. Rabbi qabanneen seen, Rabbi irratti irkanneen seen, sodaa Rabbiitiin hin hojjanne, Rabbi firraa eegaan deemne, waliin nu dhiise Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Nuufi waan nuti filanne waliin nu dhiise nuwallihi maa tawallaa wa nuslihi jahannama wa saa'at masiiraa waan nuti filannee wajji nu dhiise duba dhaqqabaa nuun jedhe horiinee dhaqqabne horiinee dadhabne eegellee qabuu dadhabne duniyaa jala horiinee eegellee qabuu dadhabne fiigi akka feetetti. Yaa waabe jee namtichi hogga bishaan fuudhe. Yaa waabee ufillee nan nyaattu. Naachatti nageessuu taataa na dhiisii jee namtichi. Bishaan